jechi adagaa nama teechisu hin qabna adaabona lafee kootatti intan ijaarame ofumaa ta'e bulaa jiraachuuf jedhee singanuu harme singoorsaa kabita obboleessa kee mirga kabaji amma dhufaan si baasu tumaa ganamaa baadamjaati cabsawarra saniidha taatu akkanya farda altu sirraa bokkisaa gurba isaa garii sanyii taaddasaadha gadaan ufa gabbira Nooruu daawwattoota keenya ammas walitti deebinee akkuma amala keenya ayyuu keenyarraa barumsa barachaa jirra. Seenaa isaanii bu'aa bayii isaanii jenne malee kan nuti ilaalaa jiru seenaa Oromoo fi Oromiyaati. Seenaa namoota hundumaati. Har'allee ammas Dooktar tole jettanii utuu nan nuffiin miidiyaa kootti deddeebitanii barumsa kana nuuf kennuu keessaniif maqaa daawwattoo tokkoo maqaa qeerroo qarree ilmaan guddataa ola deemaa jiraniitiin ani isin galateeffadha. Egaa Dooktar yeroo baay'ee hayyoota nuti biyya keessatti abdannu yeroo isaan isinitti yookiin namoonni baay'een biyyaatti godaanantu argama. Keessumattuu bara dukkanaa sana keessatti sammuun jajjabaan yerootti biyya keessatti barbaadamutti biyya abbaasaa gadhiisee kan bahetti caala hayyoonni Oromoo barattoonni yuunivarsiitii keessa turtan hojii gurguddaas biyya keessatti hojjettan keessumaa gara bara ce'umsaatii kaatanii baay'ee saffisa guddaadhaan biyyaa bahutu mul'ataa ture. Mee waa'ee kan Oromoo maraa haala sana taasisetti hin deemina. Haala himala keessanii biyya keessaarraa gara biyya ormaa biyya ollaa yookiin immoo garuma biyyaan bahaa jennu maal fakkaata ture Dooktar? Egaa akkuma amma sittimaa ture yeroo darbe sittimaa ture gaafa adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa bahu ana qabuuf jennaan mooraa waajjira adda bilisummaa Oromoo seenee achii alternative na biyya alaa baatamoo attabeenaan lakkanii waraana kan dabalama waraananii dhaqee wallaanaa innaan gara kamitti deebita dhiyamoo waa innaan gara baattan deemaan jedhanii ol dandaa solee na kennanii na fuudhee dira daawwaatti na geesse jechuudha. Kun achii ka'uu nadhii gammadaadhaa akkuma duraan sitti mee dhukkoo gaggabdoo waan qabuu fi immoo qoricha adda bilisummaa Oromoo biyya faarmaasichi keessatti hidhamnee turre qoricha gaggabdoo kanaa xaasaa tokko kenneefiini jaalala eegaa deemu kootii kana itti fayyadamee itti kennee deemee jechuudha. Ani dirreen deemee dirree karaa awadaa hin galle seenne achi kan nu fuudhee jaalle xadii dasaatti nu kennee abdataa dhaabaa jedhama. Abdataan kun lola irratti harkisaa citeera. Amerikaa jedhamu. Tole. Isatu sheek Xariisaatti nu kennee sheek Xariisaa immoo fuudhee bakka galaa saanfaa jiranitti nu geessee jechuudha. Ana duwwaa miti. Akkuma duraan jedhee Abdul Fattah Yusuf kan mana marii keessaa gochuma tokko qooda fudhatee hirmaataa ture. Innis jira ijoolleen yuunivarsiitii jiru isaan kan fuudhanii waan itti nu geessanii jechuudha. Keessumaa anaa fi Abdul Fattah fuudhanii nu geessanii achi galgalaa isaa wajjin erga warra agarree booddee gara bookee jedhamutti deemnee jechuudha. Tole. Achi teenyee egaa waraanni wayyaanee kun nu jala buutii taa'uu jaajiru dhowwitee kanaaf hoogganni yeroo sana jiranii mari'atanii jarri kun lamaanii alaa bahanii karaa Jibuutii adeemanii jedhanii anaa fi Abdul Fattah akka nu baanuu murteessanii jechuudha. Amma laga raamsiin ceenee
laga Moojoo gaara mudhataa keessa hamma geenyutti yaala gorsatu nu fuudhee deemee mul'isituu nu geessaa mul'isii wajjinii karaa jalqabnee jechuudha. Tola. Miillaan amma Argeessaa geenyutti bultii 7 deemne. Bultii 21 guutuu. Walumaa galatti jechuudha. Boora Maddoo jedhamu bakka durii adda bilisummaa Oromoodhaa waanii qabu seenterii qabu keenyee achi mul'isii Argeessaatti Sayifuu Muummee amma Ameerikaa jira. Isatti nu kennee inni immoo fuudhee Jibuutiitti nu geessee jechuudha. Tole. Jibuutiitti nu geessee Abbaa Yusuf kan jedhamu miseensa koree gidduu yeroo sanaa isatti nu kennee amma utoo achi taa'aa jirru utoo achi jiraataa jirruuti ani hojiidhaaf gara Naayiroobiitti akkan darbu godhamee jechuudha. Hojii muka fayyaatiif. Dhaabuma jalatti? Dhaabuma adda bilisummaa Oromoo jalatti moo dhaaba biraati? Adda bilisummaa Oromoo mataasaa malee. Tole. Adda bilisummaa Oromootu karaa sana akkan hojjedhutti achi gara Naayiroobiitti na dabarsanii dubbiin danqaa ta'ee ture baay'ee rakkoo ture jechuudha. Achi ministeera fayyaa kan Keenyaatti achi qormaata kennaniiti kan nyaatiin biyya gara biraa dhufanii qacaranii achitti qormaata fudhee darbee health centerii karaa sana jiru akkana ramadan gaafadhe jechuudha. Centeriin suni Boorana keessa gama Keeniyaati garuu. Achiin akkan waraanaa fi uummatas tajaajilu jedhameeti. Anatu gaafate achitti na ramadaa'e. Naa gale. Maaliif kaayyoon keenya karaa sana waa hojjechuudhaaf. Isaanuu gammadanii baadiyyaa sana keessa namni isaanii ramadamee hojjechuu hin jaallatu kanaa fi ani achitti na ramadaa jechuu isaanii jaallatanii achitti na ramadanii jechuudha. Booda tiraanspoorteeshinii ittiin deemuun gaafadhe jechuudha. Tole. Warra yeroo sana itti gaafatamaa adda bilisummaa Oromoo Naayiroobii keessa turan. Shirata hojjetamaa ture beektaa shira sana yeroo sanan baranii horii tiraanspoorteeshinii raawwatan jechuudha. Uummatni achi geessu si kenninaa jechuudha. Maaliin naqa miillaa hin naqaa baqataadha. Dirqama laafaatiin waddaa illee. Hidheetan baay'ee naarii hojjechuudha. Booda achi dhaquu hanqadhe jechuudha. Hiriyaan keenya tokko jira kan faarmaasii qabu. Jechuudha bakkatee yeroo mootummaa ce'umsaa keessa kan paartifeetii godhaa ture kan irratti hirmaataa ture faarmaasii Finfinneedhaa qaba Hambisaa Dheeressaa jedhama. Inni faarmaasiichitti banateera isa biratti hojjechuu jalqabe jechuudha. Waggaa tokko booda dandaqee ministeera fayyaa warra na ramadee isaan bira naqee jechuudha. Lafa sitti ramadee dhiiftee maaliif immoo warra turteenna lakki rakkootu narra gaheen ture amma na ramadaa jennaan gara kibbaatti na ramadanii jechuudha. Tole. Kibba Naayiroobii Kaajjiyaa Iddoo jedhamutti. Tole. Utuun achi jiruuti koomichaa kootii kan hin bareedu duraan sitti himne. Achi utuun tajaajilaa jiru gara Tok kan jedhamu gama Keeniyaa keessa Kilimaan yeroo bira achitti na dabarsa hoospitaala guddaa tokko jira. Tole. Achitti gabaa baay'ee hojjedhe jechuudha. Dubartootii naannoo sana jiranii warri gara Tanzaaniyaa dhufan achitti akkamamu baay'een isaanii gaggabaaboodhaa baqassaadhaanitu gahaa turan. Sirna fayyaa keessatti immoo dubartiin tokko baqassaadhaan deessee seetiraan sachiin jedhama. Lammaffaa irrattis akkasuma ta'uu qabdii jedhama. Garuu tiraalii leeverii kan jedhamu. To'annoo akiimii jalatti ilaalamteetu da'uu dandeessi. Kanaachi ta'uu qabdi. Naannoo sanatti hedduu egaa kan gama Tanzaaniyaa dhufanii kanaan dura operaasyoon danda'anii kan lama da'anii kan sadaffaatti operaasyoon danda'uun dirqama. Dirqama? Dirqama. Maaliif gadameessatu dho'aa
yookaan filattee. Tole. Kanaaf ji'a ja'a keessatti si dhibaa dubartoota 50 cesarean section hojjette. Kan lammaffaa duraan taa'anii turanii kan sadaffaa taa'anii turanii kanneen lammaffaa taa'anii turan sadaffaa irratti kan lammaffaa irratti waan ta'anii operaasyoonii godhaa ture jechuudha. Tole. Achitti baay'ee mal hojjette uummata sanaa fi utuun achi jiru gara kibbaa Sudaanitti hojii inni jiru gadhee deemu. Tole. Kibba Sudaan bakka SFL'n dhuunfate internal displaced person kan jedhamu jira mitiiree kan biyya keessa biyyatti sababa waraanaatiin kan buqqaantu jira. Laaboon iddoo jedhamutti ramadanii achittis immoo murtiin ilaalu ijoolleen achi xidhatanii ijoolleen jechuun xidhatanii gosaadhaan dhumu baay'ee isaa. Dhiiga dabarsuudhaa fi blood transfusion. Siistemii sanaan hojjette jechuudha. Tole. Ijoollee baay'ee dhumaa turanii dhiiga sanaan baraaree jechuudha. Kan si dhiibu achitti dubartii xarapheezaa operaasyoonii godhan irratti duute. Dubartii operaasyoonii danda'uudhaaf gashin. Achitti warri adoochaa kennan dogoggoranii xarapheezaa irratti duute. Goomichaa dhaggeeffadhu onneen bichaa lafa rukuta. Warratti dafaa himaa haati duuteetti bichaa sinii baasuu inni maaloo dafii nuu baasee jedhanii bichaa dhiiraa garaadhaa baasee dubartii duute keessa jechuudha. Waan akkasii kana afaan tajaajilaa ture booddaa yuunisaarritti carraa biyya alaa deemuu argadhee michaan koo dhukkubfataa waan ta'eef ayilee dhukkubfadheera. Akkasitti Noorweeyii nu fudhatte jechuudha. Noorwee kan itti beekamte jechuudha. Noorweey sana bara kamii tureera? 2000. 2000 dhiyoodhayyuu. 2000 fagooyyuu dhiyoodha. 2000. 2000 as dhufnee biyya kana egaa afaan barachuu qabda. Afaan ulaagaa barbaachisu sana fixee booda qabsootti hin deebi'e. Ammas moo? Gara Eertiraatti hin deebi'e jechuudha. Jechuun yeroo boqonnaa kootii yeroo garaagaraa dhaqeechi ijoollee akkamee ogoota fayyaa woboodhaa waa'ee fayyaadhaa utuu hirqaama jechuun hirqaama anaatoomii jechuudha. Isaan kan afaan Oromootti hiikeen barsiise jechuudha. Akkamittiin utuu ta'e immoo silaa feerist eediillee ta'a malee dursanii qaqqabuu utuu ogeessin dhufiinii malee akkamittiin kallattumaan immoo gara anaatoomitti ce'ama dooktar Leenjina. Isa sana barsiisee barisa feerist eediin sana erga duraa 2002tti gara dhumaa irratti dhaqee barsiisee. Ajaa'iba. Hiriyaan koo addanaa kan asittis immoo biyya alaatti waldaa ogeessa fayyaa Oromoo dhaabnee bari. Iskandinaaviyyaa innee kan Oromoodhaa dhaabne jechuudha. Deebitanii waggaa meeqa booda? Isa kanarratti Oromootii kan ogummaa fayyaa hin qabne jaallatanii horii guddaa nuu buusan. Horii sanaan achitti deebi'aa ture jechuudha. Haxxanii dirree waraanaatti leenjii kennuu jalqabdan. Hiriyaan koos immoo kan wajjin kan koordineetii nu qindeessu ogeessa fayyaa waldaa ogeessa fayyaa kan nu qindeessu Saamu'eel Dheeressaa jedhama asuma kan dhufee jira. Inni illee dhaqee barsiiseera jechuudha. Daawwattoota keenya Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuchoo egaa erga gara biyya Noorweetti deemanii boodas deebi'anii gara dirreetti deemanii ogummaa isaaniitiin waraana leenjisuu irratti yeroo bobba'aa turanii fi waraana kana yeroo eebbisaa turan argaa turre laa viidiyoo kanaa gadii daawwachuu dandeessu. Egaa dooktar akkuma viidiyoo kanarraa ilaaltanii isiniin argee egaa biyya Awurooppaa keessa deemtanii gara biyya sanaatti deemtanii immoo leenjii kennaa turtanii ogummaa kanaan deemtanii immoo ammas
umurii kana keessattis deemtanii qabsoo kana utubuu keessatti gammachuun isinitti dhaga'amu akkamii darbee immoo ogeeyyii garaagaraa ta'anii gootummaa biyya dachee lafa kanarra jiranii garuu immoo ogummaa isaaniitiin Oromoo qaqqabuu kan haalli mijachuu fidide yookiin immoo fedha hin qabneef dhaamsa akkamii qabdu? Ilaa yeroo matanayyuu waldaa ogeessa fayyaa Oromoo Iskaandinaaviyaa godhamne imaammata waldaa kanaa barreessine Ingiliffaadhaan barreessine weebsaayitii yuutuushinee irratti facaafne ogeeyyota fayyaa iddoo adda addaa jiran illee quunnamuu yaalle. Itti dabalamaa jennee. Tole. Inni injidan. Kaan deebi'uu nuu kennine kaan immoo ta'uu jechuudha Ameerikaadhaan akkasuma jechuudha. Namni nu quunnamne namni nu beeknu jechuudha. Kanaaf afaan Oromootti ijoolleen waraanaa baay'een isaanii warra barnoota guddaa illee hin qabnedha. Waraana bilisummaa Oromoodha. Isaan kana afaan Oromootti hiikee dhukkuba adda addaa dhukkuba baay'ee ni hiikee jechuudha. Kan busaa, kan xanneedha, kan TB'dha, kan HIV illee, kan golfaa, kan tasiboo, kan baay'ee kanneen hir'ina nyaataa fi soor dhabaa fi soor hiikee akka paaddii ijoollee akka irraa ol barsiisan illee godhe jechuudha. Dirqama afaan Oromoo hiikee kan irratti barsiisee jechuudha jalqaba duraa. 2004tti dhugguun ijoolleen leenjisuu kan eebbifamanii dirqama respiratory system buufata jedhama. Afaan Oromootti hiikee kan hin barsiisee gaafa sanaa ijoolleedhaa fi ijoollee warra eebbifamanii fi waraanaa fi leekshirii akka godhanii ibsa akka godhanii qindeessee hojjedhe respiratory system irratti afaan Oromootiin yaadannoo Maammoo Mazammir jedhee kiristanii qopheessiseetanii leekshirii gochisiisee jechuudha. Maammoo Mazammir leekshirii memooriyaal leekchara kan jedhu maalii fi Maammoo Mazammirii qilleensi daandiin qilleensaa hudhamee kan inni du'e fannifame. Tasa itti yaadachuudhaa fi tokko ijoolleen afaan Oromootiin waan baay'ee waan teekinooloojii ammaa kan afaan Oromootti hiikamee barachuu akka danda'an. Akka barachuu danda'a. Yuunivarsiitii illee akka barachuu danda'a. Waa'ee fayyaayyuu afaan Oromootti hiikame. Tokko kan hubachiisuuf. Lammaffaa immoo gootota keenya qabsoodhaaf jedhanii du'anii warra fannifamanii du'anii itti yaadachuudhaa fi warra hin beekne illee waa'ee seenaa kana illee hin beekne akka itti baratanii fi Maammoo Mazammir memooriyaal leekcharii yaadannoo Maammoo Mazammir kan jedhu siistemii yookiin sirna buufataa respiratory system irratti akka ibsa kennanii godhee waan godhe jechuudha. Inni dookumentiin isaa jira 2004 jechuudha. Inni ajaa'ibaati. Inni kun egaa yeroo isaa dhiyooma kanatti illee faca'ee ture namni ilaalee dhiise hin beeku. Namni kaan ilaalu namni kaan immoo inni ilaalus kun waa tokko bu'aan buusuu eetuu cufa dafee utuun fite. Kaayyoon isaa garuu waan lama. Ilmaan Oromoo afaan isaaniitiin teekinooloojii waraanaa, anaatoomii, fiiziyooloojii wal hundumaa waa'ee fayyaa ilaaluu, waa'ee saabjektii adda addaa, barnoota adda addaa ilaaluu afaan Oromootti hiikamee amma yuunivarsiitii barsiifamuu hin danda'ama kan jedhuun itti amana. Kana calaqqisiisuudhaaf kan jalqabsiise jechuudha. Afaan Oromoo dhukkuba adda addaa afaan Oromoodhaan hiikina mirqaa qaba. Waraana bira jiraa jechuudha. Waraanni ittiin wal deechisan erga biraa deemee illee jechuudha. Kanaaf dhaloota ammaa kanattis darbaa jiraa siin jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Hundi isaa Dooktar gaafa waan isin yaaltan hundumti isaa of jalatti akka utubaatti irratti hojii hojjechuun faawundeeshinii waan bu'uuraa
hundee tole tokko irratti waa ijaaruun nama mijatura wanti isin dubbattan yaalii isin taasistan. Sana wal qabsiisee keessumaa amma isinii ogummaan keessanii ogummaa fayyaati medical doctoriidha. Iddoo isinitti immoo Oromummaa keessaniif iddoo adda addaa keessa seentantu immoo argama. Waan baay'eedhaan. Amma iddoo kan biraa amma afaaniin dabalatee waan afaaniin makaasaa jirtu. Karaa kan biraa immoo qabsoo keessatti hojii guddaa isin gumaachee isin bu'uura lafa keessan suni waan dhaloonni amma ani maaliin hojjedhee jennee of gaafannee gaaffii guddaa nuti ta'udha. Dabalataanis immoo namoonni baranne jedhamnu Oromoon barate jedhamu saba kanaaf maaliin godhee maali wanti ani raawwadhee fi darbe waan seenaan bor yaadatu. Amma isin siidaa seenaa yaadannoo lafa kaa'ataniitu. Bosonaan dhugaa dubbachuudhaaf taanaan meedikaal dooktarii taatanii biyya Noorweetti erga deemtanii booda immoo deebitanii dirreetti deebi'uun dirree kaleessa irratti hadhooftanii abdii kuttanii karaa dheeraa torbanoota hedduu miillaan deemuu iddoo kan biraatti dhukkubaanis iddoo kan biraatti keessatti immoo maatiin keessanis miidhama sana keessa galee sun hundumtuu dudduuba isin hin deebisiin irrattis qabsoonuma kan duukaa adeemuun nuuf barumsa guddaa. Baay'ee ulfaadhaa dooktar dhugaa. Ammas akka isin nuffine abdii guutuun qaba. Wantoota beektan, wantoota yaadattan, wantoota isin beekuu qabdu ijoollee nanaa nuun jettan akka deddeebitanii nuuffi tokko malee nutti himtan abdii guutuun qabaa. Gaaffiif deebii kan biraatiin ani isinitti deebi'a. Dooktara isin biraa hin nafu. Sababiin isaanii mana kitaabaa guddaan argadde waan ta'eef mana kitaabaa guddaa kana salphaatti biraa hin deebi'u. Amma isin keessaa waraabbadhee fixutti. Dhaloota baay'eetu immoo isin eegaa. Namoonni baay'een dargaggoonni biyya keessaa biyya alaa jiranii barattoonni yuunivarsiitii, kolleejii, haayiskuulii biyya keessa jiran hundumtuu isin dhaggeeffatanii maaloo ammayyuu yerootti jedhantu argamaa jira waan ta'eef anis imaanaa isaanii kanaa isiniin ga'uudhaaf isin dubbisee akkasuma barumsa isin harkaa waraabbachuudhaaf waadaa isaanii seeneera. Har'aa fi gaaffiif deebii koo kan warrattan xumuraa dooktar. Baay'ee fayyaa ta'e baay'een sitti gammadaa. Akkasuma barbaadiitii warra muuxannoo qabanii miidiyaa dhabanii ukkaanfamanii jiran. Muuxannoo isaanii fi waan umurii isaaniitti arganii fi keessa darbanii gaggaafadha. Kuni hojii guddaadha. Baay'ee galatoomii guddaadha. Haa ta'u dooktar, ittan fufa wanti duuba na deebisu tokkoyyuu hin jiru. Egaa daawwattoota keenya hayyuu keessan maanguddoo keenya Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuchoo ammallee mata dureewwan kan biraa irratti akka isaan nu gorsanii nu barsiisan yeroo biraan qabadhee isinii dhiyaadhaa. Har'aa fi nagaatti ulfaadhaa faaruu kanaa wajjiniin. Kajete a general, Abdiisaa birru, adan Oromoon badu osoo nu jiru. Adan Oromoon badu osoo nu jiru. Kajete a general, Abdiisaa birru, adan Oromoon badu osoo nu jiru. Adan Oromoon badu osoo nu jiru. Aramete duro apaan kalacha, sera wama. Aramete duro apaan dama, sera ngacha. Aramete duro apaan kalacha, sera wama. Aramete duro apaan dama.
Kajete a general Abdiisaa biru adan Oromoo badu osoo jiru adan Oromoo badu osoo jiru Kajete a general Abdiisaa biru adan Oromoo badu osoo jiru adan Oromoo badu